Okay. Kan itti aanu yoo shaggooyye. Sirba Harargee tokkicha kun mokkoreetiin hin baanu. Sirba Harargee hin beeku irree dhabaa. افتح Okay. حساب QNB ببساطة من موبايلك. Okay, shaggooyye. بص، فتحت حساب خلاص. Shaggooyye. Ah, Haalli qilleensaa akkamiini? Jinqi. eh? Haalli qilleensaa kun akkami jedhee bar. No, qilleensi bari ammoo tasa malee nuyi sagantaa keenya miti. Hundillee akkasii nu beekaa. Qoy tiyyi suura kee tokko argeen ture, suura bara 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 durba durba taatee jirtu jecha. Sibila hin haadha. Sira maaf sira Argiteerta sanyii gisee durii ishii waan fakkaattu nama bar boolla keessaa fiigee dhufe fakkaattu. Maal taate garuu nama qabirii cabsee Sanyii maali bara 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 dargaggummaa kiyyattee nama jaartii taate jechuu keeti moo? Bar gaafa gaafa biyya jirtu bar nama boolla jalaa fiigee dhufe fakkaatti bar tiiji. Suurri Ati ishee sanuma sana Hintay, hinihintay ko yung inbox mo. fakkaata. Uff. Uze ana wayya. Me uff uff Ana uff wayya. uff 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 sanyii koo ishee tokko tokko me fanqali maqaan kee ishee tokko tokko abbaa cabsiiti. Uff baguma irraa cabsite. Me uff mi uff mi'eessiti me uff mi'eessiti. Garaa si ga'e. Uff uff lammata illee dubbate isaa sanyii koo. Takkittum tanuu nagaa. Surree liizerii tokko immoo eessaa fuute, eessaa akka fuute hin beeku. Taa'ii sanyii ati nan tuqinii too. Jaartii ta'e immoo hin tuqin sanyii. Anammaa nan tuqin. Hoo ati ana tuqxe namni biraatillee na tuqan nan tuqinan. Sanyii koo Tiji buchee koo dhiisi kaa. tiji Azmee tiji aanchaa follow maati deebisi. viidiyoo nan bahe. Tijiidhaan follow deebisee dhini ganni lamaan keessanii fuudha bakka haadha warraa lama taatanii jiraattu. Abshir. Haara nan qabaanii. Anaan dandeenye uste. Deebisii fi sanyiidhaaf sanyii tiiji. Hin deebisu Sittiin hima bara halkan halkan dhufee waan akkatti inni makaraa na agarsiisaa bulu sittiin hima. Itti naasa'in ati kun mucaa mucaa miti. Baay'atama viidiyoo. Araaruma qabaa yoo maraadhe booni. Viidiyoo bayam. Nan qabatte. Na baasaa siin jedhame viidiyoo maalan ba'an teessuu na baasaa shintibeetiin deemee deemee deebi'a. Bada gisee deemte cufattaa bada. Nutti Kaleessa budaa nutti si nyaatte bakka adeemte. nutti nutti darba gaarii miti. Kaleessa budaa si nyaatte mana gammeetitti. Tiji Oo akka nutti hin dabarfanne. akkam Hin darba jedhanii bara. rabbi jedhe. Teechisaan hin darba. Ruusitti na gargaari mee maaloo qoode. Tu Gargaaru sanyii. Sanyii gargaaru. Waan biraati badi waan biraati badi Atumti gar shintibeetii na gargaari maaloo. atumti gargaari goddanyaa siidha. Ei Ani hin danda'u. Xiyyaan danda'an hin danda'u. Ani dhukkubas hin danda'u rakkoos hin danda'u. Achumatti kophaa ishee danda'attu. Tiji Maaloo ganni Raasii maali hin obboleettiin gaafa gaafa dhibamte na gargaarre maal goota qurquraan jala raaftare. Maadaa qabaasi gargaara tole warabi maa walitti yaanamoo Gaafa ati boolli gaafa walitti takka qotamu. gaafa ati gaafa ati gaafa takka gaafa ati hoqqifte jettee himoo namni taksi wajjin hin hoqqifne ganni. Yaa Aratti Rabbi. Addaraa maarami warra qe'us jedhe. Maaloo sanyii koo kaatannaa bilbilte jee akka ilmoo namaa. Anji seetiyyo zibbee. Hoona ani haloo jedhuun hin hoqqiftu bas ma'aa micayoon ijoollee waa xana saftee jeetan maal lubbuu jennaan waatu garatti na hafe jette. Eessa dhaqee intala ayaa eebasanii hin deebinee jettan jeeni. አንቺ Jesus. ከማን ጋር ታፋችኝ? ዝም በይ። እኔ ምንም የለኝም። ዘኒ ኮንሰንሽን ሶብዲ Obbi daallee baasaatiin ulfooftaa giftiita. Raallee keessa shakkina shakkisiisa isa ta'innaa yoo amma kasii kubeewu si ganni shakkanu. amma Ani maal amma beekaa? amma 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 kan tigisti sun sama daallee dhattanii as fiddanii ittiin biyya dursaa baatanii. Bayyesuus. Bar amma ammaa muluma deeme bar sanyii nagarre moo atoo Sanyii yoom amma haala nagarree koo. sanyeet. Isin isin daallee nagarree jechuudha bara. Waayee kan gaara cilaala irra baatee kaatee tokko dagarte engadda kan kaatee tokko dagarte maal jettaa'u ani engadda kaatee tokko gaararra ol baatee beekaaf dhiibdi bar intalmati intalamatiin dhiibdi bar beekatiif giddumaan achi dhiibdi la giddumaan achi Ispoonji ba'etti. Dhiibni dhugaa rabbii ofumaa na duuba yaa'a. ispoonjitti godhatte. Hin godhanne sanyii koo. Dhugaa Kiristoos Hin ani godhanne. dhiibuu dhiibuu isiti offachuun barbaadamu mana kana keessatti daalleen dhoowwadha. Ispoonjitti godhatte. Bayyas gogi doomi birri isin bituu hin qabu. Maali irsa kiyyaa irsa kiyyaa irsa kiyyaa surreen bituu gooftaa koo hammanii daallee bituu kaadhu dibitmaa xuuxifa. Amma viidiyoo bari kaatee gee Jaarsi takka kiyyaa bichaa. qullaa deema ijoo. Jaarsi kiyyaa qullaa deema ijoo surree cittuun deema. Maali hawaasa biyyi nagaa miti maa? Oo gammishuu lubbuu. Maxxaatiin de welcome. Ati dammam. Naaf jiraadhu waan ofii koo. Qammas ta'e ati damma kan jettu saree. Ati dammam dhugaa. Naaf jiraadhu Uskut waan ofii koo. Dhugaa rabbii. Gammee uskut. Mica'oo teechisaa mica'oo teechisaa osoo akkatti jajjuu badhaadha gaarii miti har'aan hin jajjin illee. Dura dura teechisaan irraa dhaabbatu sana booda jajja. Kaleessa sanu kaleessa mana keetitti maaltu akka tuqe boojii kunoo amma dhibamaa jirti yoo gamme manni kee sun qoramuu qaba. Ee Gammeetii mati abjuudhaan dingiliin narraa fudhatanii edaa. Otoo 10,000 gurgurettoo matiji. Firii narraa fudhate jinniin jinniin firii narraa fudhate gaallaatti na nyaatte. Seexanaaf kennite mootichi maqaa Yesuusiin. Kun cubbuudhaan dhugaa. Gammee koo gammee koo gammee koo gaa jinniin eda gaalaa gaa jinniin edaa. Dubrummaa koo birrii 10,000 gurguradha jee qabachee taa'aa ba'e gaa firii narraa fudhate gaa iyyoo. Maqaa Yesuusiin. Hin deebi'a salliin. Wayyoo haadha koo wayyoo Hin deebi'a wayyoo salliin. wayyoo. Saba kana tuttuqi hin deebi'aaniiti saba kanatti facaasi. Hin deebi'a. Seexanni fuutirraa fagaattu. Maaloo Yesuusin jedhee Dingiri tokko naa deebisu. dingiri Wayyoo tiji dubrummaa koo tiji anaani haadha koo anaani gaa. tiji Tiiji addunyaa si yaamaa jiru. tiji dingi maal dingirii yoo bade nama teechisaaree? Shintibeetii keessa jirti Eeyyam isheen. qaba. Shintibeetii keessa jirti isheen amma. Yaa mee addunyaa na laaffisaa na laaffisaa. Waan nuti jajjabina siif haa kennu gaa. Sanyiin koo amiina du'aa naa godhi amantaa qabduun. Aboo Sanyii lakki miti kan siin jedhe addunyaadha. Sanyii koo itti dafte addunyaa siin jedhe. Waa dhufii koo jechuudha mee. Maqaa sanyii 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 irraa sanyii irraa fikirii qabe kanaaf hin ta'u ishee. Sanyiin na sanyiin na qalaa'u walkan na qalaa'u kun kan guyyaa adiin na arrabsu adda babaayii keessatti haaraan hin barbaadu. Gammeen isatti badee bayyeessuus. Gammeen konkolaachisaa jira haadha koo. Makiinaa konkolaachisaa karaaf cufatee deema. Ayi Tiiji. Amma viidiyoo bani kaa. Tiijitti viidiyoo bani gidee takka. Tijji siyaanni irraa mee viidiyoo Maal bana footoo na kaafachuuf taatu moosin? Bani kaa Tiiji. Oma si dawwale kaleessa oma linaa sobne. Kaleessa viidiyoo nama linaa sobne. Abiibti. Istaayi. Oshtichilliinti. Dhugaa rabbii atini. Yoon viidiyoo waliin haasofne ree saruuti kaleessa hin beektu ani yoon viidiyoo sin haasofsiisin akka mataan na dhukkubu hin beektu mootu yalla ban si arguun fedha. Addunyaa garuu maalu? Banii sin jee Ma jira bakkuma sanan jira lubbuu bakkuma sanan jira waan achii si qaseete na gaafattaayi. ay bakka laaluun fedhe as bahe kaasi laaluun fedhe ija keessa biccuu ishee si laaluun fedhe jaarsa kiyyaanillee wal baratta sanyiidhaan illee addunyaanillee wal baratta as bahe. Ah, icciisatan jira ani narraa taa'i. Na dhukkuba siin hin jedhu. Golee gurbaa taadhaa baarree bante ma afaan hin haasaa jirtaame akkam. Ah! Akkam ooltanii Qoy kiyyoo akkam naguma. Kiyyoo akkam baga nagaan nafte kiyyoo girmaa. Guutee tiyyi. Baqattee kuna waadaawin isheetti dhufte deemte. Kiyyoo baga nagaan nufte akkam. Oo deebitee dhufte nan galchaa eegaa. Dhufuu baachuus dandeessi. Arabdittiin isheetti dhufte. Jarri ishiin ayyamaniif barsilkii. Ganni wayi si gaafadha. Iluu baaboon immoo dhaloonni tiyyi maqiidha. Akka warra maqiitti dubbatti. Ara mucayyoo shawaa dabar. Abbaatu iluudha bar. Maquma abbaatitu iluudha. Garuu maqiitti dhalatte natti fakkaate. Loqonni ishii gara maqii gara shawaa bahaa sanadha. Ani kiyyaan kun qoy. Aantee xonqaayii qabdaa yaati. Bunni takka si alan taruu. Akkam? Mucayyoon maqiidha. Akkamittiin beektame maqii ta'uu ishii? Sitti himatte moo? Nan beekan nan beekan loqodaan hundayyuu iddoo kam kam akka ta'e nan beeka. Eeyyee maqiidha. Maqiidha bar Yaa abbaa ishiitu iluudha malee bar gandi ishii iluu miti. Intala yaa dubbaa nam boorii miti ishiin intala shawaa. okay okay yaa loqonni ishii maqiidha. Eeyyee maqiidha eeyyee. Dhaloota maqiidha intala maqiiti. Tookiyyaa akkam naguma maal ijoo nama Ani naa galchaa malee kophaa kotii natti qorree gajjallaatti na gattan. Nama galchiif sanyi. Gaafadhu sanyii Maal na gaangaa galchiif. natti gootan? Namni keenya akkuma biyyaan gabroome sammuun isaa gabrummaa qabdi. Dhiiruma Oromootiin sii du'e hin jedhina. Wallaahi ummata jaalala beeku miti dhiirri Oromoo. Wallaahi nama jaalala beeku miti. Hin jedhinaani. Keessattuu jechuudha laal dhageeffadhu siifu dhiirri abbaa fedhee yoommaan taane xiqqoo isii xiqqishuu isii jechuudha xiqqishuu isii xiqqoo isii na torbi takka illee yookiin baatii malamallee bahaara illee taatu karaa biyya arabaa kana dhandhamee galee argite kan mudannoo biyya arabaa kana qabu argite sammuu isaa keessa ilmi zalaalamii aga fedhe yoo jiraate sammuu isaa keessatti gaafii itti ta'u kan rakkoon sun keessaan baane argite nama akkasitti rakkate yoo hin ta'in amma dabaaqula qotiyyoo sangaa gootee gurguruuf akka waan nama mana qallabduu mana dhiiftee biyya arabaatti biraa mudhiin si cittu kun Osoomaa goota miti ati miila isaa dhiittee fi ankabaakabdeedha. Wallaahi billaahi qiimaa kee hin beeku habiibti. Haga gaafa biyyeen biraa si fuututti. Na dhaga'i Subhaanallah. nasii hima. Na dhaga'i nasii hima. Dhiira tana silaa anka bakkabdee silaa akka gaarii laliftee waan dansaa beekta. Waan bareedaadha waan nama ijaaru. Garuu Akkas. dhaga'i yoo ati si jaaladhe jetteen dhiirti teenna tun. Yoo ati si jaaladhe jetteen dhiirri teenna tun. Yoo dogongora isii sirratti fuudheellee irra tarte. Yoo duniyaa ta'e nyaateellee irra tarte. Maaltu sammuu dhiira Oromoo tana keessa jira beektaa? Ana biraa deemtee bakka biraa dhaquu hin dandeettu. Bakka. Siifuu jaarsi kami? Jaa. Wallaahi billahi. Dhiiruma Jaarsa teenna kam tana. jaalattaa siin jetti siin godhe. Dhiiruma teenna tana. Obboleettitii. Ummata yoo ati jaalala kennituuf jaalalatee isaan rakasa godhu. Rakasa. Humni tee humna Habiibti ishee fakkaata. jaalalallee hin beekan jibballee hin beekan uummanni keenya sii galti ila. Yoo jibbitellee ka bira qabdii ka biraatu natti boontii siin jedha. Yoo ati jaalattee akkanumatti gabroomtee fi waanuma rabbiin jedhettuun bulaa nama kana ni jaaladha kalli walli abbaa manaa kiyya kanuma akkaataa sharxisa sunnaa rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam akkuma isaan nu ajajanii fi akkuma qaayidaa nama keenyatti wajjin jiraadha jettee waggaatti akka baakkattee ka dhiqannaa hin beekne dhiqannaa isa barsiistee kamuu waan takka inni hin naqqaane naqqaasistee bakka sirnaa bakka dhiirummaa bakka silaa dhiirri namaa oolu hunda isa hunda isaayyuu hojjattee fi hattaluu maallaqa hin qabne maallaqaan isa gargaartee yoo bar dubartiin aqlii qabdu dhiira aqlii hin qabne illee aqlii itti gooti ni beektaa tana siifu. Ee wallaahi ee wallaahi aziim ee wallaahi. Akkasuma akkasuma rabbiin beektaa waliin soqa nama aqlii qabuu fi nama doofaa walitti fe'a rabbiin sii galtee gariin dubartiillee dhoqqee dhiira garitu ankabaa qabee deeman uffata gaarii uffise akkuma san dubartiin gariin jechuudha amma naamusa barattee aboo dhiqadhu aboo miiccadhu uffata kee sirnaan uffadhu zanaafataa jedhi baqa